Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi alladhii khalaqa al-akwaan wa dabbara az-zamaan walaa yaxtaaju ilaa makaan. Wassalaatu wassalaamu alaa sayyidinaa Muhammadin خاتم النبيين وأفضل المرسلين. Ashama harka fuune, barumsa keenya kitaaba Ilmul Haal darsii 11ffaadha arraan tana kan wajjin ilaallu taha. Inninis wa min al-kufri al-fi'liyyi as-sujuudu li sanam, kufrii dalagaan argamturraa sanamaaf yookaan taabotaaf sujuuduudha. Aw shamsin, takkaahuu aduudhaaf sujuuduudha, takkaa ji'aaf sujuuduudha. Aw sujuudu li'insaanin in qasada cibaadatahu, takkii ilma namaatiif sujuuduun cibaadaa qasaddee kufriidha. Obboleeyyan islaamaa, aduu sujuuduun, dhakaa sujuuduun, mukaa sujuuduun, ji'aa sujuuduun haala lachuuttuu kufrii taha. Cibaadaa isaanii qasadduu, kabajaa isaanii qasadduu, yakuunu kufran, kufrii ta'a. Yakuunu kufran fil haalayn, haala lachuuttuu kufrii ta'a. Amma sujuudu lil insaan ammoo, ilma namaatiif sujuuduun, in qasada cibaadatahu, yoonii fi cibaadaa isaa qasade, ilma namaa kanaan gabbaraa je'ee yoo ka qasadu taate, yakuunu kufran, kufrii taha. Ammoo yoonii fi kabajaa isaatiifin sujuudaa fi ka je'u taate, laa yakhluu min almacsiya, dilirraa najaa bahuu hin dande'u. Asittillee kufrii ta'uu baattuus, ilma namaatii sujuuduun kabajaafillee yoo taate, cibaadaaf ta'uu baattuus, ilma namaatiif sujuuduun diliidha, haraami, dilii gurguddoodha obboleeyyan kiyya. Ammoo makluuqa biraatiif sujuuduun akkuma hundattuu kufriidha jenne. Aw ramyul mushaf أو ورقة عليها قرآن أو علوم شرعية أو اسم من أسماء الله في القاذورات مع العلم بوجود الاسم فيها. Akkuma san obboleeyyan kiyya kan islaamaa, kufrii dalagaan argamturraa qur'aana rabbii yookaahuu waraqaa qur'aana qabdu, yookaahuu waraqaa ilmii shari'aa, ilmii diin qabdu, takki waraqaa maqaa rabbii qabdu qazira keessatti osoo beeytuu, waraqaan tun qur'aana qabdi, maqaa rabbii qabdi, yookaan maqaa ambiyootaa qabdi, yookaan maqaa ilmii diin, ilmii shari'aati qabdi jettee osoo yaadduu qushaasha keessatti gatuun yakuunu kufran, kufrii ta'a obboleeyyan islaamaa. Maaliif jennaan, kuni istighfaafa, qur'aana xiqqeessuudhatti nama geessa. Qur'aana xiqqeessuudha jechuu qushaasha keessatti qur'aana gatuun. Ammallee waraqaa ilmii diin qabdu qushaasha keessatti gatuun shari'aa xiqqeessuudhatti nama geessa. Kanaaf fakkeenyi nuti dubbanne gabaabsinee kana kufrii dalagaadhaatiif. Itti aansinee kufrii jechaa kan wajjin ilaallu ta'a. ومن الكفر الفعلي، kufrii hojiin argamtu irraa sabbullaahi, rabbi arrabsuudha، والعياذ بالله. أو قول البعض معترضا: لم فعل الله بي كذا. Akka jecha garii namaadhaati takkaa hoggaanii fi musiibaan isatti buute, hoggaa rabbiin isa mokkore, rabbiin maaliif akka kana natti dalaga, maaliif akkana na godhaa je'ee rabbi irratti mormuun, waan rabbiin isa godhe san fudhachuu diduun, yakuunu kufran, kufriidha ta'a. Maaliif rabbiin akkana na godha hin je'amu. أو الله ظلمني، والعياذ بالله, takki rabbiin na zallamee jechuun, jechi akkanaa kun kufriidha, irraa of eeguun dirqamaa jechuu. أو لو نزل الله من السماء لا يخلص فلانا مني. Takki nama tokko wajjiin walloleeti akka malee aaree, namni san isa aarsee, nama kanarraa numaan kafaladhaa jee. Maal jee duba kana booda? Osoo rabbiinuu samiidhaa ka gabbu'u taate, abalu kanarraa nan dhoorku arraan tana yoo je'e, yakuunu kufran. Maaliif yoo naan jettan, namni kun waa lamaaf kafaraasitti. Maal jee? Osoo rabbiin samiidhaa ka gabbu'u taatelleedha, abaluu kanarraa nan dhoorku hoggaju, tokkoffaa irratti rabbiif bootaa godhee jira, rabbiif kallattii godhee jira. Samiidhaa jee. لأن الله لا يسكن السماء, rabbiin samiidhaa miti, samittiin haajamu. Rabbiin samiin bootaa jireenya isaatii miti, Rabbiin bootaan hin himamu waan ta'eef jecha inni tokkoffaa irratti bootaa Rabbiif godhee jira. Yakuunu kafara. Lammaffaa irratti ammoo nasaba ila Allaahi al-ajza, gara Rabbiitti dadhabbii hirkisee jira. Rabbiin dandeeyaa miti, abaluu kanarraa Rabbiin na dhoorkuu hin dandeehu jechu jira. Kuni dadhabbii Rabbitti hirkisuudha. Kanaafuu jechi akkanaa kun islaaminaarraa nama baasa. أو كان الله يريد أن يخلق فلانة ذكرا ثم خلقها أنثى. Takkii namni akkana jiru afaan biraatiin yoo ta'ellee, afaan Oromootiin yoo ta'ellee, Rabbiin abaluu tana dhiira uumuu fedheetuma dhalaa godhee jira. Walciyaadhu billaah, Rabbitti irraa maganfanna. Rabbiin yookaahu dhiira dhalaa fakkaattu tokko arkeeti, dhiira laaftuu, dhiira dadhabduu, humna hin qabne argeeti maal jee? Aboo, Rabbiin abaluu kana dhalaa uumuu fedheetuma eeges dhiira godhee ja. Kuni maali? Fedhii Rabbii jijjiiruudhatti, fedhii Rabbii ni jijjiiramti jechuudhatti nama geessa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eega waan takka godhuu murteeffatee booda waan san hin jijjiiru, fedhii Rabbii hin jijjiiramtu jechuu. Fedhiin gabrootanii ni jijjiiramti, fedhiin ilma namaa ni jijjiiramti. Ilmi namaa waan tokko duraan jaalateeti eegas boodaa jibba. Kuni maali? Rabbiitu jijjiira fedhii ilma namaa, garuu fedhiin Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa hin jijjiiramtu. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, Rabbiin abaluu dhalaa uumuu fedheeti dhiira godhe yookaan dhiira uumuu fedheeti dhalaa godhe, nama dhalaa fakkaatu hoggaa agarree akkana jechuun shari'aa islaamaa keessatti hin dandehamu, kufriidha jechuun obboleeyyan islaamaa. Maaliif? Fedhiin Rabbii ni jijjiiramti jechuudhatti nama geessa. Rabbiin fedhii isaa abad inumaahuu hin jijjiiru jechuudha. أو الاستخفاف بدين الإسلام. Takkaahuu namni diin islaamaatti qishnaa godhe, diin islaamaa xiqqeeyse, jecha diin islaamaa tuqu namni dubbate, namni jecha diin islaamaa xiqqeessu dubbate, yakuunu kafara, islaaminaarraa baha. أو بشعائره. Takkaahuu miliketa diin waan xiqqeessu dubbate, fakkeenyaaf akka salaataa, salaanni abaluu numa salaataa maal waa godheef ja namni gariin. Akkasii miti obboleeyyan islaamaa, akkanan je'amu. أو الصيام أو الحج أو الأذان أو المسجد. Takka waan soomana xiqqeessu dubbate, takki waan hajjii xiqqeessu dubbate, takki waan azaana xiqqeessu dubbate, takki waan masjida Rabbii, jecha masjida Rabbii xiqqeessu dubbate, kun hundinuu maali? Miliketa diin. Milikenni diin hundinuu kabajaa qaba. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kabajee jira waan ta'eef jecha. Rabbiin Qur'aana keessatti maal jedha? ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب jedha. Namni miliketa diin waan Rabbiin guddise, miliketa islaaminaadha, waan Rabbiin kabaje hundaahuu kabaju, suni miliketa qalbiin isaa sodaa Rabbiitiin guutamuudhaati. Kanaafuu waan Rabbiin kabaje, waan Rabbiin guddise guddisuun nurratti maali? Dirqama jechu. Masjiida, salaata, soomana, hajjii, waan Rabbiin guddise kana hundaahuu ilmi namaa guddisee kabajee laaluudhaatu barbaachisa. أو برسول من الرسل. Takkaahuu namni ergaa tokkotti qishnaa godhee ergaa Rabbiitirraa xiqqeeyse islaaminaarraa ba'a. أو بملك من الملائكة كجبريل وعزرائيل. Ammaas akkuma san namni malaayikaa Rabbii xiqqeessu, akka Jibriil, akka Azraa'iil namni xiqqeessu islaaminaarraa baha. أو بوعد الله للمؤمنين بالنعيم في الجنة، كقول البعض: نعيم الدنيا أفضل من نعيم الجنة. Yaa obboleeyyan islaamaa, akka jecha garii namaati ammaas maal ja'a gariin namaa? Bar qananiin duniyaa tun yoo Rabbiin sitti tolchee duniyaa tana keessatti bashaq sitti godhee waan barbaadde hunda argatte jedha, qananiin duniyaa tana keessaa qananii jannatatti Rabbiin si kennu san irra caaltiis jedha. والعياذ بالله. Yaa obboleessa islaamaa, hadiisa alqudsiyyi keessatti Rabbiin waan jeen dhageenye. Rabbiin gabroottan isaatiif, gabroottan isaa ka isa sodaateef, waan gurri namaan dhagahin, waan ijji namaa takkaan argin, waan sammuu namaatirrallee hin deemin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mu'minaaf jannatatti qopheessee jira. Duba obboleessa kiyya, ati qananii jannataa san duniyaa tana, duniyaa goflaa bookee hin mizaanne Rabbi biratti tanaan wal qixxeessitee jannata xiqqeessita? انتبه، انتبه، واحذر من مثل هذا القول. Obboleessa kiyya, siifiin hima, dhagahi, jecha akkanaa kanarraa fagaadhu. Waan diin xiqqeessuun dubbatin, waan Rabbi xiqqeessu, jecha Rabbi xiqqeessuun keessa jiru, jecha masjida xiqqeessuun keessa jiru, jecha salaata xiqqeessuun keessa jiru hundarraa fagaadhu. Waan Rabbiin kabaje kabaji. Waan Rabbiin dirqama godhe geggeessi. Waan Rabbiin irraa si dhoowwe hundarraahuu fagaadhu. Akkanatti malee jannanni hin jirtu waan taheef jecha. Aw biwa'dihi lilkaafiriina wal'usaati bil'adhaabi finnaar. Takkaahuu baallama Rabbiin gabroottan isatti dilaaheef seene, takkaahuu warra isatti hin amaniniif qixaaxaan Rabbiin ibidda jahannamiin baallama galee jiru san namni xiqqeeyse islaaminnaarraa baha. Suni maali? Ka qawlil ba'di, akka jecha gariiti. Gadan natadaffa'u binaari jahannama ja'a. Boru bar nuti dilaawoo taanus boru guyyaa qiyaamaa ibidda numa hoo'ifanna malee bar nun gubduuhii ibiddi ja'a. Allahu akbar. Inna cadhaaba Allaahi la shadiid. Inna cadhaaba Allaahi la shadiid. Cadhaabni Rabbii, qixaanni Rabbiin nama isatti dilaaye qixaaxu, qixaanni Rabbiin nama isatti kafare qixaaxu tahu aakhiraadhatti akkaan jabaadha obboleeyyan Islaamaa. Akkamitti akkana jechuun taha? Boru nuti ibidda jahannam ni oowwifanna ja'a gariin namaa. Walciyaadhu billaah. Rabbi nu haa tiisu. Arraba keenya Rabbi nu haa tiisu. أو القول للمسلم يا كافر إن أريد بذلك أن الدين الذي هو عليه كفر. Akkuma san obboleeyyan Islaamaa, nama Islaamaa tokkoon yaa kaafir jechuun, yaa kaafirticha isaan jechuun hin gahu. Asitti yoonii fi namni kun diin inni irra jiru kun diin Islaamaatii miti. Osuma inni ashhadu Allah ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ju'uu kaafira isaan jechuun, diin ati irra jirtu kun diin najaa nama baasuu miti ibiddarraa, diin Islaamaatii miti yoo jechuutti barbaadu tahe, yakuunu kafara, islaaminnaarraa baha. Diin haqaa islaaminaa malee hin jiru waan taheef jecha. Maaliif? Rabbiin inna diina cinda Allaahi al-islaam ja'a. Diin dhugaadhaa Rabbiin biratti islaaminaadhaa ja'a. Diin Islaamaa malee diin najaa nama baasu akhiraadhatti hin jiru. Nama tokkoon kaafira jechuun yoonii fi diin ati irra jirtu kun diin Islaamaatii mitiin katti barbaadamu taate kufrii taha. Amma in uriida annahu yushbihu al-kuffaara fi khasaasati af'aalihi falaa yakuunu kufran lakinnahu haraam. Ammoo nama tokkoon yaa kaafira jetteenii yoonii fi atiin kun amala Islaamaa hin qabdu, waan Islaamni hin dalayne dalayda, waan hojii kaafirri dalagu dalaydaa, hojii tee keessatti hojii fofokkottuu dalaydu keessatti ati kaafira fakkaattaa jechuu yoo katti barbaadu ta'e kufriin tahu, laakinnahu laa yakhluu min almacsiyaa, diliirraa gonkumaahuu najaan bahu, inni Rabbitti dilaayee jira. Yoom ibsa kana irraan deebi'a. Namni tokko yoo nama Islaamaatiin kaafira jee, diin inni irra jiru kun diin haqaatii mitii jechuu yoo katti barbaadu ta'e kufrii tahaan jee. Ammoo yoonii fi nama tokkoon kaafira je'ee dalagaan ati dalaydu dalagaa kaafiraati, dalagaa akka kaafirri dalaguu dalaydaa, dalagaa fofokkottuu Islaamni hin dalaynee dalaydaa jechuu yoo katti barbaadu ta'e haraami. Asitti illee diliirraan qulqullaa'u yoo darajaa kufrii sanillee gahuu baate jechuudha. Kanaaf nama Islaamaatiin kaafira jechuun inumaa'uu hin gahu jechuu akkuma hundattuu. Aw ilqawlu liman maata cala alkufri Allahu yaghfiru lahu aw illaahu yarhamuhu. Obboleessa kiyya, mee qalbii gara kiyya deebise. Waan hedduun namaa itti dogoggore yookaan itti dogoggoru keessaa nama diin Islaamaatiin alatti osoo waan biraa gabbaruu, diin Islaamaatiin alatti osoo shahaadaan qabne ruhiin isaa baate, yaa Rabbi araaramiif jechuun hin gahu. Yaa Rabbi rahmata godhiif jechuun hin tahu obboleessa kiyya kaa. Obboleessa kiyya, kuni kufriidha. Nama diin Islaamaatiin alatti diin biraa irratti du'eef rahmatan hin kadhatamu. Maaliif jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kaafiraaf hin araaramu. Rabbiin kaafiraaf rahmatan godhu waan ta'eef. Kuni maali? Yaa Rabbi kaafiraaf araarami jechuun, yaa Rabbi osuma Qur'aana keessatti ati kaafiraaf hin araaramu jettee jirtu, ani siin kadhadhaati isa kanaaf baallama kee ka silaa hin araaramuuf jette san dhiisiiti du'aa'ii tiyya tana qeebali araaramiif akka nama ju'uuti. Rabbiin kaafiraaf hin araaramu. Inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bihi. Rabbiin nama isatti shariika godhu, nama isatti waan biraa qindeessee waan biraa gabbaruuf hin araaramu. Waan sanii gadii, dilii kufriidhaa gadi Rabbiin ni araarama garuu. Kanaafuu nama diin Islaamaatiin alatti diin biraa irratti du'eef rahmata kadhachuun hin ta'u. Kanarraa jabaadhaa, of eegaa. Kanaafuu insha Allahu ta'aalaa. Haalli fakkeenyi kufriidhaa gosa sadeenittuu akkuma darsii teenya ta kalee keessatti dubbannee fi ta arraa keessatti dubbanne kana fakkaata. Insha Allahu ta'ala ibsa waa'ee kanaa katti fufnu ta'a barumsa itti aanu keessatti. Hangasitti gaafii yoo qabaattanillee koommantii jalatti gaafadhaa. Yaada keessanillee koommantii jalatti nuuf kannaa, nu jajjabeessaadha, hamilee nutti godhaadha. Insha Allahu ta'ala waan kana caalu hedduu ganaa qabannee isiniif dhufu teenya. Barumsa kanarraa akka fayyadamtan abdii qabna. Rabbii wajjiin du'aa'ii nuuf godhaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wallahu a'lam wa ahkam.